بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله ونبرنوتا كينيا تابا تجويد البرهان الرا كتا إساء ميقفارا كرشان مو كرجادي. 17 ustaaz. 17 ustaaz. Kudha kutaa torbaffaa jechuudha. Mata duree miimii saakinaa fi tanwiinaa irra jirra. Kanarraa miimiin saakinaa fi tanwiinni bakka afuritti baate jennee afran sanarraa isa afuraffaa irra jirra jechuudha. الرابع الإخفاء، أفرفان إخفاء. وهو إخفاء جتوني لغة أكثر لغة فان عربات الستر وان تكو سترون. تقول نجد أرمني أخفيت الشيء وان تكو إخفاء قده يوجدت ما جتو أي سترته وانت كان ستري جتو رويس جتو تيغالي كينيا وان تكو لفكيتي وان برا الرأيو في الدين رويستي نما جلا وآيو رويستي مال قد ستري جرا جتو إنما ستري أكيد دواماتهم تمولا إن دقمني maal godhere inuma dhoyse malee idgaaman goone jechu akkasi. Kuni seerluga afaan arabaa ibse. Waqsilaahan akka seerlugaa tajwiidaatti immoo annutqu bilharfi qubee tokko dubbatuudha. Qubee tokkoon dubbatu bisifatin akkaataa haala jechuu kaa'u bayna al-idhaar wal-idghaam yedduu idhaaraatii fi idghaamaatti ta'e caarin qullaa kan ta'e ani tashdiidi shaddii godhuurraa maca baqaa'i al-ghunna gunnaan hafumaa wajjin amma la bisifatin akkaataa bayna al-idhaar yedduu idhaaraatti ta'een dubbatu wal-idghaam yedduu idghaamaatti caarin qullaa kan ta'e عن التشديد يرو إدغام الراجن شدارة مع بقاء الغنة غنان هفما وجن في الحرف الأول كوبي دراكي ست غنان هفما وجني هيا فكينيا في وانتزن يدو إظهارا في إدغاماتي إظهارا نيغونا يو جنة إظهارا غوچون دندام إدغام يو غونا جنة إدغام غوچون دندام جنجو وله 15 حرفا. إخفاء كناف قبي كرشان تجرى وهي إسين الباقية وان حفت بعد 6 الإظهار قبي إظهار جهن بودا و6 الإدغام جهن إدغام الرا و1 الإقلاب تكون إقلاب الرا وان حفت وقد رمز إليها dhugumatti gara sitti akeekee jira gara qubee 15 kanatti saahibu tuhfaa abbaan tuhfaa jechuun fi awaa'ili kalimil bayt jalqaboowwan jecha walalootti maal jedhee sif dhaatanaa kam jaada shakhsun qad samaa dum tayyiban zid fi tuqaa da'a zaalimaa jedhe sif dhaatanaa jedhe wassafi jedhe nama faaruu qabu kam jaada shakhsun inni fakkeenyaaf hiikkaa irraa hin finne nuti hiikkaa isaa irraa hin barbaannu asitti maali harfuma keenya irraa argachuudha. Laakiin yoo wassafe hiikkaa isaa immoo sif wassafe dhaatanaa nama faaruu qabu nama silaa faaruu wahii qabu nama faarsan wahii kam jaada hedduudha arjoomi shaksun zaatni tokko namni tokko qad samaa dhugumatti ol ta'e mul'ate dum waari jedhe turii xayyiban gaarii tahiituma nama gaarii haala taateen nama gaarii haala taateen turi zid fi tuqaa sodaa rabbii immoo dabaladhu da'a zaalimaa jedhe ay da'i zulm zulmi immoo dhiisi jedhe zulmii dhiisi akkas laakiin muraanni keenya asirraa qubee sanirraa argachuu jechuu jechoowwan jalqaba jalqaba jecha baytii kanaa walaloo kanaa keessatti argamu sif saadiin dhaa dhaaliin thanaa thaa kam kaafiin jaada jiim shakhsun shiin qadi qaafiin samaa siin dum daal xayyibaa xaa zid dhaa dhaa fi faa tuqaa taa. ضع ضادين ظالمة ضا jechuudha. وهي qubeen sunu الصاد والذال والثاء والكاف والجيم والشين والفاء. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.